Kota. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bulle bultani, olle oltani. Kota situ ne. Esena. Kaita namu kuma feda sawa FBin kunun dafu wal kita beka wallala len unda irra mirga qaba. Hundinu beita qadan de Sudan jennan jaarsi gale jaarti daane jetti Oromon. Hundinu uleen nama hundaatu adduma bilisummaa Oromoo taatee jechuudha. Uleen nama hundaatu tokkummaa taatee jechuudha. Maali tokkummaan Oromoon dur tokko dhalootaan tokkummaan isin ooftan kun kamaali? Kanaan nama dhibe. Tokkummaa maali tokko Rabbi tokko malee namni tokko miti. Tokkummaan isin ooftan kun kamaali? Kaayyoorra walii galuu qaba namni. Namuu dhaaboleen jirtu tun kaayyoo maal qabdi? Kaayyoo walii nama galti. Akeekaan walii nama galti. Akeekaan adda bahuu danda'a. Kaayyoon tokko ta'uu danda'a. Kaayyoo isaanii himatuudha. Kaayyoo uummata Oromoo dhaleessu uummanni Oromoo kaayyoo ta'uu fudhatuudha. Hundinuu akka waan Oromoon guuree manaa baasee deemaa nuu qabsaa jedhee tokkotti if madaalutti walis madaalutti teessanii dubbatutti addi bilisummaa Oromoo dhiigaa lafeedha lafa tana keessaa qaba jiran. Dhiigaa lafee qaba gannaqee dhiigaa lafeedha lafa tanarra gannaqe lalisee teenya baga nagaan dhufte. Aboo ummatuma gartee tattaa'ee daasaan booraa kana katattaa'ee tokkummaa dhaaba kanaa tokkoomuu didee tokkummaan Oromoon tokko dhalootaan tokko ilmaan booranaa barentooti tokkummaa isaan haasaan kana dhaabdhamne tattaa'anii kawaa takkan dalayne beektaa. Namni ifiin dalayne ijaan dalagaan ijaan qalaan billita baasuun isan dhibuu jetti Oromoon ijaan qalaan. Ijaan qaluumi dubbiin qabsoo keessa seenanii ilaaluudha malee. Oromoon kalees waan takkaaf bahe wanni tokko man takkan jirtu kaayyoon ganama lafa kaa'amte addi bilisummaa Oromoo wareega irra kafale hundinuu warri arra dhaabaju kun warri dhaaba kanaa alaa dhufe nama gabaabaadha. Irra caalaa warra dhaaba jee dhaabbatee deemu kun hundinuu warri kalee gartee qabsoo bilisummaa Oromoo keessa wajji turre abaluu wal beeynu haara inni namni dhufe hin jiru. Namni haaratti dhufe hin jiru. Kanaafuu kaayyoon Oromoo takkitti alaabaan Oromoo takkitti biitti Oromoo takkitti wanni gargar nama dhaabu tokko hin jiru. Bakka irraa bahanii dacha'u gatta'anii kora yoo isaan feesse kora ta'anii hooggana isaanii filatudha. Malee wanni irratti tokkooman maali? Maali Oromoo gabrummaa jala jirra? Bilisummaa barbaanna? Wanni nu walii galchaa tana bilisummaa. Biyya sanuun qabna maalirra wal nyaan maa bakka dhaabban tokkummaa uumuu dadhaban eenyu tokkummaa uumuu dadhaban tokkummaan isaan baanan tunoo taakkam tokkummaa Oromummaa moo tokkummaa Itoophiyaa tokkummaa Oromummaa yoo taate Oromoon Oromoodha. Kalees namuu mana keessaa bahee qaba mana irraa bahee deebuudha. Wanni nu wal morsiisoo hin jiru. Galan deessuudhaan yoo taate malee ka alaa fi keessaa beekaa wallaalaan adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisu. Maaliif adda bilisummaa Oromoo jirtu hayni Oromoo dhimamee hafuu hin danda'u. Warreen haqa Oromoo dhimuu barbaadantu adda bilisummaa Oromoo irratti duulaa jechuudha. Humaa miti duulamni qabsoon Oromoo osoo badde gaafa elemoo qilxuufaan wareegaman daraaraan wareegaman hundee wareegaman baddi hin baddu gaafa nama sadiituun ban baduufis hin teessu yeroo fudhatti malee ittuma wal dabra. Maaliif akeekaaf kaayyoo qulqulluu qaba dhiigaa fi lafee lafa tana keessaa qaba itti wareegame afaaniinii miti jechuu addi bilisummaa Oromoo ka dhaabbate oduunuu miti afaaniinii miti dhiigaa lafee itti cabsee naafee itti baqee qabsoo Oromoo waggaa 50 asiin gee warra kalee Oromummaa'u inni barsiiseetu arra gabbee tokkummaa maan taane. Kanaa miti wanni Oromoo gabroomse Oromoon tokko Oromoon lama ta'eetii miika Oromoo gabroomse. Warreen akeekaa fi kaayyoo diinaa fudhateetu Oromoo gabroomse. Warreen Oromummaa fi Oromummaarra gartee dantaa qochumaa isaa filateetu Oromoo gabroomse. Arraas sanumaa deemaa jiraa jechuun wanni haareen takka wanni jijjiiramen jiru. Arraas kan kalee qabsoo keessa turees haa ta'u kan qabsoo ala turees dhaluma Oromootu qabsoo Oromoo dura ejjechuu jira. Fedhiin Oromoo takka abbaa biyya bulchu abaluu aangomuu mi dubbiin kan ummanni Oromoo filate addi bilisummaa Oromoo
bilisummaa uummata Oromoo walabummaa Oromiyaa gonfachiisuudha. Garuu ka biyya bulchu kan uummanni filatee jechuudha. Maaliif kun walii galchuu dadhabee tokkummaa adda bilisummaa Oromoo kanaatu tokko ta'uun feen yaada juu garsiisaa bar warri tokkummaa jan kun. Addi bilisummaa Oromoo tokko kalees keessaa yaani bakka irraa yaani dacha'u malee wannummaan tokkummaa fiduun jiru. Wanni walaasanis takkan jiru. Gaaddisa Oromoo wanni jedhamus hin barbaachisu. Maali gaaddisni Oromoo? Kaayyoon isaa maal? Kaayyoo qabaa gaaddisni kun. Addi bilisummaa Oromoo wareega itti kafale. Hayyuu meeqa goota meeqa itti dhabe. Sandiisaati gaaddisa Oromoo galaa akkas fedhanii bar. Osoo addi bilisummaa Oromoo kaayyoo isaatiif akeeka isaa dhiise gaaddisa Oromoo kana galee waan gaaddisni juu fudhate ergamaa ta'ee fi fedhan. Abalufaan warra adda bilisummaa Oromoo balleessuudhaaf muratanii ka'an. Diinni Oromoodhaa nama san. Ilmaan Oromoo hamma feetan irrattumsitanis dubbataa ooltanis humaa akkan siisine of beekadha. Namaa miti nama jibbuu mirga qabdan garuu akeekaaf kaayyoo adda bilisummaa Oromoo talubbuun ilmaan Oromoo meeqa itti dhumte san jibbitanii dhoysus dhimus hin dandeessan numa wixxifattan malee achuma dhiibdan guyyuma gabrummaa dheeressitan malee adda bilisummaa Oromoo kaayyoo adda bilisummaa Oromoo ilmaan Oromoo itti wareegaman san hambisuu hin dandeessan. Tana qofa ifitti hima. Nyaadhaa har'a gada qabdan dhageetiin teessan amal 2 3 4 5 sambiran kuttu. Addi bilisummaa Oromoo yoomuu haara. Dhugaa qaba. Dhugaaf qabsaa'e. Dhugaa qabaas. Injifatuun isaanuma nool. Abba umriin jiraannee hafnee miti. Warri har'aa warra bilisummaa san argee aangoo itti harkatee ofiif bilisummaa san nyaachuu barbaaduutu adda bilisummaa Oromoo quba lallaataa jechuudha. Eenyu jecha saaddi bilisummaa Oromoo kun maal nama godhe? Namni anaa fi ati waa wal godhuu dandeenya. Adeemsa keessatti hojiirratti wal dura dhaabbatu dandeenya. Ilaalchi keenya gargar laallee wal dura dhaabbatu garuu akeekaaf kaayyoo jaallan itti wareegaman sun waan nama dura dhaabbatte takka hin qabdu. Naafati wal dura dhaabbanneef jibba kiyyaaf adda bilisummaa Oromoo balleessuuf dhaaba jettee dhadhaabdee adda bilisummaa Oromoo balleessuuf dadhabsiisuuf deemuun diina ilmaan Oromooti malee adda bilisummaa Oromoo maan godhe ummata Oromoo irra gabrummaa dheeressite malee wanni ati fiddu takka hin jirtu. Taatis bira kuttee osoo waa fide namni jaarraa abbaa gadarra jabaan jiru jechuu Oromoo keessa. Namni haga isaatis waraanas daaree qabsaa'ee hin jiru jechuu gaafa adda bilisummaa Oromootiin adda baan. Bira kutuu hin dandeenye jechuu adda bilisummaa Oromoo kan bira kutuu hin dandeenye. Abbummaan fedhe kan sanboota dhadhaabbatees kan achi keessaa ba'eef jaarees tokko isuma sanuun ga'u isuma sanuun hanqanne osoo bira kutee waa fide bareeda bira kutee waa fiduu hin danda'u jiraachuun isaatu gaafii jala maxxantummaa jiraataa jechuu. Qawwee takka nam tokko qawwee godhatee jaarraa booda dhaabonni Oromoodhaa bahan qawwee takkaaf nam tokko hidhachiisanii bosona keessaa dhukaasuu hin dandeenye. Kanaatu tuu dhaaba jee horiyaa jechuudha. Har'a dimokiraasii koottaa jennaan. Isinii galee namni jaarrarra jabaa Oromoo keessatti hin dhalatu. Namni jaarrarra jabaa. Jaarraanuu waraana jaaleet adda bilisummaa Oromoo kanaan wal dura dhaabbannee wal shuqulaa turre humaan finnee jechuudha. Bira kutuu hin dandeenye ittiin qixxaatuu dhiisi. Ittiin qixxaatuu hin dandeenye jechuudha haa waraanni godhamu malee. Hubadha. Warri san booda jaarraan maasan godhuun feen dirqamaan goosisan abbaa goosisee jira. Abbuma gaafa san qabsoo Oromoodhaa jaarraa garbaasee dhiibee baasee maqaan jirre moggaasee fi akka Oromoon qawwee walitti duultu godheetu arrallee bilisummaa Oromoo dura dhaabbatee hogganoota Oromoodhaa hidhatti guursisee jechuudha. Ifaa miti wanni kun jee alagaa wajji waltee mootummaa wajji waltee akka qabsoon Oromoo hogganoonni Oromoo karaa nagaatiin deemna jedhanii biyya galan kun hidha galan akka ajjeefaman akka dhabamsiifaman namni godhe namtichuma gaafas
jaarraa abbaa gadaa dhaaba bu'uure keessa maqa balleessin du'a abbaan biraa ajjeeseef jaarraa ajjeese jee waraana bilisummaa Oromoo bakka lama dhoosee walirra bobbaase ilmaan Oromoo bosona laga gobeelle raammis kanatti daaraa daakuu walaqaa baane namtichuma saniis arrallee qabsoo Oromoo jalaa nafne jechuudha arrallee qabsoo Oromoo namni hogganoota Oromoo guursisu kaniisisu qabsoo Oromoo akka baddu mootummaa kanaa wajjin irra dalagaa jiru qajeelfama kennuuf gorsa kennuuf isa leencoo lataa leencoo xiqqaanis jala jira garuu amma guddaatutti jira xiqqaanis kasandariniiti sunis fedhii addaa qaba kunis fedhii addaa qaba akkasitti jiran garuu wanni kun ni milkaawa qabsoon Oromootu ni baddi qabsoon Oromoon baddu wanni hin banneef maal dhiigaa fi lafee lafa kana keessaa qabdi kanaaf ni tursiisan malee qabsoo Oromoo balleessuu hin danda'an kanaaf hoogganni qabsaa'onni kufa qabsoon itti fufa dhumaa miti nadhi gammadaatu dhabamee kunis haa dhabamani rakkoo miti hin baddummoo qabsoon haanumaa itti dhalataa jechuudha kana finnee wanni haftuun jirtu hogganoonni hundumus nuyi dhufa qabsoon silaa badde gaafeelee mooqiltuu baddii jechuudha sunuun banne kanaafuu itti fakkaatte ummanni Oromoo qabsoon Oromoo qabsaa'onni Oromoo wareegaafis qabsoofis hunda ni gaan eenyutti akka mooda sheenaan haftu garuu maayyii gabrummaan tun eenyutti akka hafuu teessu walumaan harkuu teenya warri Oromoo dura dhaabbatu warri qabsoo Oromoo ajjeesuuf Oromoo gabrummaa jalatti hambisuu barbaadu maayyii dhumtii isii isinirratti akka haftu hin dagatina Oromoon turus dafuus numa bilisoom abadan garuu kan bilisoomu filmaataanii miti warri filmaataan bilisummaan dhufti jiru warra Oromoo gabrummaa jalatti hidhuu barbaadu warra Oromiyaa dhimee Itoophiyaa jiraachisuu barbaadu warreen sanirraa ta'uus beeka dhaabni adda bilisummaa Oromootii fi dhaaboleen dhadhaabbattee deemtu tun walii galuus hin danda'an maaliif kaayyoo waliin galchin akeekaa gargar Oromoo ta'uu miti akeeka Oromoo ta'ee kan Itoophiyaa jiraachisuu fedhuufi addi bilisummaa Oromoo goomumaa walii galuu hin danda'u maaliif kaayyoon adda bilisummaa Oromoo walabummaa fi bilisummaa Oromooti galiin isii dhaaboleen jiran dimokiraasii Itoophiyaati laga jechuudha biyya jirraa yaada jirraa walii galuu hin dandeenyu nagayaan bilisummaan filmaataan dhuftu hin jirtu walabummaan filmaataan dhuftu hin jirtu bilaash dargaa ummata keenya ka dammaqe jennu kana ka karaa malee dammaqe kanamaan dammaqe kanama waaqa godhate kana haa iyyisiisani garuu ni iyyisiisan malee booda barbareen abbuma dhaabe gubdu bo ummanni kun gaafa dammaqee bakka isin itti ooftan san arke deebi'ee akka isin nyaatu taa'u garanumaan beeku isinirra jiraa jechuudha. Kana nu banneemman ummanni kun zalaalama akkuma nuti oofne nu deema jettanii warra murteeffattan nu maleen beekani amma dhageeyti erganne ni hafa laafaat deema. Abba kormi lama gartee qe'ee takkatti barooduu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu kormi lama qe'ee takkatti numan baroonne mooraa takka keessatti kormi lama tokko mo'atuu danda'u qabaa jechuudha. Kanaaf qabsoon Oromoo itti fufti. Warri Oromoo Itoophiyaa jiraachisuu feetanis itti fuftan. Qabsoon akkasitti warra Oromoo Itoophiyaa Oromoo Oromiyaatti adda baanee wal moohannu malee nutis bilisan garuu isinis Itoophiyaan gartan. Kanaafuu of qopheessa. Ummanni Oromoo if hubadhaa waan barbaaddan. Nama yaa'u ka dhaabbatu ka iyyuu ka deemu hunda wajji iyyuu miti. Maaliif akka deemu kaayyoof akeekaa fi kaayyoo isaa gaafadha. Rakkoo qabdan. Hawaasni Oromoo rakkoo qabdan. Abaluu beekamtii argate dhageettii argate jettanii gugatuu miti. Kaayyootti amana. Namni nama akka keetiiti nyaatee udaan.
ergamaan rabbi irraa oromotti ergamee dhufe hin jiru maali wanni deemuun wanni inni deemuuf sunoo kaayyoo isaa san eessaan si geessi eessa si oof hagam takka as keessaa qooda qabda hagam takka bilisummaa teetis si fida hagam takka Itoophiyaaf logamoo Oromoof logaa achirra barbarat akkuma ammaa kana akkuma jara amma gooftaan keenya ummata malee hin jiru jani waan si godhaa jiran garta sunis sanumaa jechu kunis sanuma waa takka garaagarummaan qabu kanaafu laallachaa sirboo usteetuma hindidichin ummata Oromoo hubadhu kaayyoon adda bilisummaa Oromoo ifaa bilisa maraab beekaa atis ni beekta namuu ni beeka waan namaan barbaadu Oromiyaa bilisa taate barbaada ummata Oromoo walabate walabummaan dheengadda bilisoomne nuun jan arra hidhaate hidhaadhan nu bilisoomsan jechuu dhagaa egaa hidhan nu bilisoomsan bar hidhan nu bilisoomsan bilisoomne jan arra booda umaanun barbaachisu tasaafarii shufeera jeequttiin dhiifnu raddaati san keessaa an tokko Abiyyi Ahmad jiguun kophaa isaan jiguu Oromoo qabatee jigaa jan arroo Oromoo qabatee jiru jiramoo Oromoo qabatee Oromoo fixu jira kana deebisaa isinumaaf hin dhiisa beekaa keenya guddaatu akkas jee bilisoomne jee arroo maaltu ta'e eeba bilisoomne maa hidhaman hoogganoon eeba bilisoomne maa tumamamman eeba bilisoomne walgahii maa dhoowwaman eeba bilisoomne maa hidhamanam eeba bilisoomne maa ajjeefamanam eeba bilisoomne kumaandi poostiin maa labsam gaafa san ummanni Oromoo yoom bilisoomne bilisummaan guyyaa qabdi guyyaa haganaa ji'a haganaa bilisoomne jira jedhamee labsamaa jechuun bilisummaa guyyaa hin qabne bilisoomneemi yaa dargaa ta'uu keessan akkasitti beeksiftanii jechuun ummata humaan beekne loo mayra dheedu ta'uu keessan akkasitti fi mirkaneessitan jechuun Oromoon loon hin qabu Oromoon gowwaa hin qabu aaqil bilisoomne yoom bilisoomne guyyaan bilisummaa qabne labsamuu qaba guyyaan bilisummaa dhaabbatummaan kabajamaa jechuudha hin qabu bilisummaan isaanii guyyaa qabu kun gartee lukkuu gowwomsuun maxxanaan kuffisu jan namticha beektaa umriin turee amma booda na awwaalaa jee jan waan naanafne waan hin arku addunyaa tanarra fixe hayyee janii qabrii qotanii isirra kaanii kan hoggaa kana lallaban jan ni dhagaa bar awwaaluuf deeman naagee addunyaan tun naagee kanaa hojjumaan arku isirra keefirraan awwaalaa jeen hayyee janii qabrii tokkaa kan lallaban jan gaara ganda gamaati maal jani lukkuu qallayyaa bu'e qilee bu'e maxxanaan dirmadhaa jee jan namtichi lallabu sun hay sirra ciisaa bar wasaasan kara qabrii deemu jiranii ni dhagaa aboo lafa nakaa jee jan maali jennaan ammallee na haftee duraanumaa na nafnesse kunoo har'a lukkuun qallayyaa buuteeti maxxanaan dirmadhaa lukkuu qilee baasuun dhufte kanaafuu wanni nafte amma boodallee na hafte na deebisaan an awwaalinaa jee jan beeytanii kanaafuu wiliidha waa hedduu garraa jechuun diraamaan kara hedduu kara nuti hin beekneen dhugaa fakkaatee nu dhufe bakka irraan baanne nu naqu hedduu jira yoo if eegganne malee hoggaa waa dhageenye hoggaa waa dubbatan wanni tun eessaa deemti akkam fakkaatti maal fakkaatti jennee irra wal geenye mari'anne wanni tun waan dhugaatii fi dharaa isii hagam takka fudhatama qabdii fi fudhatama hin qabne adda baafannu malee dhiyoo jennee itti horuun doofummaadhaa jechuu beekumsaa miti lola taatus waan fudhata taatus kennaa taatus wal malaa marii yoo deemne qofa bakka geenya akkanaa miti nama moo jaldeessare nama moo horii barasitti adda baa waan taane wallaalle ni dubbataan hedduudha dhagayaatu hin jirree jan akka dammaq dhugaa janiin intala dammaqe jette irra hedduun isii bareeda dhufaaf jiru jette dhugaa dammaqe gariin immoo taqaadhimaa qabdu abaluuf hin dammaqe jette jijjiiruun ta'u aruuza kanarratti yoo abaluuf jette wilii aruuza dhufurratti abaluma san jechuu qabda malee abaluu san jijjiirraan ni tumamtaa jechuu maaliif dheengadda namni si dhagee hedduu tumamta dur akkas ture warri bareeda dhufaaf jiru bakka juttuu bareeda dhufaa jiru bareenni kun abbaan qabu hiree rabbi fidee jechuu duubaati hiree rabbi fidee
kan bilisummaa naan gahee dhiiftee abaluu jette jechuudha. Akka waan waaqa biraa ergamee si dhufetti. Kan bilisummaa tiyya naan gahee, kan bilisummaa dhugaatiif naa falmee, kan bilisummaa tiyya mirkaneesse qofa abbaan kiyya. Isa gartee hoogganni kiyya jechuu qabda malee abalu jennaan qabamte ati wilii loon abaluuti. Waan biraa jechuu hin dandeessu. Akkasitti shawwadamtanii jechuu bilisummaa guyyaa hin qabne. Hajji hin qabne, tabara hin qabne. Kanaaf ammoo maal ta'an as geenye gaa? Karaan nagayaa qalee jaame hafe manni hidhaadhaa baname Qilinxoon banamte nam 500 Oromoo qofa Oromiyaa keessa hidhamu qabaan murteeffamte. Kana keessa waayini Oromoodhaa kamma isinitti dammayitan kun waayini keessa waaqa gurraachaami waaqa adiin baana. Waaqa lamaan dhufe Oromoo keessa amma waayini lama waaqi gurraacha gartee kadachi samii uume waaqi immoo diimaa kanamni gartee isa malee jiru. Waaqa diimaan. Waaqa diimaan. Waanni gurraacha kan lafaa samii dachiif samii uume saniimi waaqa diimaa dhufe. Ka waan isa malee jan. Ka osoon filamiin shuumame. Akkamitti akka shaaramus na dhibaa. Akkamitti akka shuumamelleen an na dhibaa. Eenyu akka shuumes na dhibaa. Lafa tamirra shuumames na dhibaa. Garuu shuumame. Afaaniin shuumame. Akka gartee ilmoo jabbilee haati dhuftetti gartee marrataa jechuu jala namni. Maalitti akka marratus na dhibe, maal akka harkaa qabus na dhibe, kaayyoo isallee na dhiba. Kanaafuu marrattanii haftanii fi marrattanii luuydanii mar'uun gartee luugan qabne haadharraa luugan dhabde ma'anaan qabdu. Marratuu sanirra osoo ustees irra wayyaa jechuudha. Mar'uu gartee horii karaa deemuu jecha marrattu jabbilee horii akkas taatanii hafuu teessan. Mar'uun ta haati dhugaan dhuftee haati eefa iyyite haati sagalee kannite booda mar'attuu gaarii jabbileen maali itti gadhiiftare aannan dhuydi. Waci hooggansi muudamni keessan ka osoo bakka hin qabne ka iddoo hin qabne muuddan eessarra muuddan eessa taa'ee isin bulti. Dammaqa bakka hin qabne ka galii hin qabne. Waca bakka hin qabne kan dhuma hin qabne. Kuni barbaachisaa mire nama taatee yaaduu sirra jira. Garamin deema eessarraan deema yoom taate eessatti taate gaafachuu sirra jiraa jechuudha. Kanaafuu wacuun qabsoo miti. Haalli qabsoo tarsimoo si barbaachisa. Bakka irraan baane seennee jirra. Bifa kanaanoo eessaan nu gaheeti, eessaan nu gahafi, eessaan nu gahe, eessaa kaane eessa geenye. Eessa yaa'u jirraa eessaan nu gahuu deemallee tanuma ammaan taniif gaafatuu qabduu jechuudha. Karaan deemaa jirra, karaan deemaa jirru kunoo eessaan karaa akkan, karaa eessaan nu gahu, eessarraan kaanaa eessaan nu gaha. Waan jettee itti yaaduun sirra jiru. Akkanumatti abaluun jaalalaa fi qabsoon gargari. Jaalalli waan biraa, qabsoon waan biraa. Wareeyni waan biraa, bilisummaan waan biraa. Maaliif akka wareegamtuu beekaan jirtu, maaliif akka tumamtuu beekaan jirtu. Kun ni beeku. Warri akeekaaf kaayyoo ganama ilmaan Oromoo kumaatamaan irra wareegaman irratti hidhamus duus waan deemuuf beeka, dhalaatu dhaala, bakka irraa ka'ee beeka, bakka itti deemus beeka. Waan duuf, waan tumamuuf, waan hidhamuuf beeka. Irra guddaan namaa immoo ammaan tana maaliif akka deemuu fi maaliif akka tumamuu fi hidhamullee beekaan jiru. Kanaafuu hundi dhaabota gartee Oromoodha adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudha jechuudha kaayyoon isaanii. Kanaa wajji addi bilisummaa Oromoo gabbayee saasa'uun qabu jechuudha amma booda ga'ee jira. Tokko wajjinu hidhamuu duus duu qaabsoo dhugaa jirtu uummata isaa qofatti himu. Namtichi dhugaa ni fudhataa jechuudha. Warri gartee gurri isaa cufame abaluun cufame ijji isaa abalu malee hin garre ittuma haadhiisu ifiif itti dhufaa jechuudha. Kanaaf dhaabota Oromoo dhaabni Oromoo tokko laman beeynu
Wanni waliigalamus hin jirtu waliigalteen Oromoodhaa bilisummaadha gabrummaa jala jirra bilisummaa qofaa waliin nu galcha bilisummaa. Bilisummaa fiduuf tattaafatu wanni waliigalamu tokko hin jiru. Qabsoo itti fufu Oromiyaan bal'o. Waliigalte. Eessa waliigalte eessa dhaquu deemta? Eessa geessuu deemta? Maalirra waliigaluu deemta? Kanaaf ifi burjaajoytanii uummata Oromoo burjaajessurraa osoo dhaabbattanii. Hettu gaarii. Warri alaa didichus warri keessaa wacuus. Warri dantaaf qochumaa isaa guuttatu iyyus barirra guddaan qabsoo Oromoof adoodee Oromoof laalatee osoo hin ta'in qochumaa isaa qosaatu isaa adoochee gartee didichu jiraa jechuudha. Akkamittiin mootii taa akkamittiin qochumaa kiyya guutaa osoo Oromoo tana ibiddirra qabatee belbelelee dantaan qabu dantaa akka hin qabne ijaan gartee garta takka takkaan. Takka kijiba wannummaan isaan jan kijiba malee takka dhugaan garre anin garre garuu bal'aanumaan harku beeyte. Akka Oromoon naafu akka Oromoon dadhabatu akka qabsoo tana hifatu qabsoo itti dheeressanii xumura qabsoo godhuu dadhabuun. Mee tura namaan